Ethiopian Conference Internet idil addunyaa guddaa keessummeessuuf Ethiopian Conference Internet idil addunyaa World Internet Conference yeroo jalqabaatiif Chaayinaadhaan alatti taa'amu ji'a fulbaanaa 2019 Finfinneetti keessummeessuuf qophii xumuraa akka jirtu himame. Ministeerri Innovation fi Technology Dr. Ballataa Mollaa barreessaa olaanaa World Internet Conference Lian Hao wajira isaaniitti simatanii dubbisaniiru. Mariin isaanii kunis konferensichi milkaa'inaan akka xumuramuu fi hojiiwwan qophii duraa irratti hojjetamuu qaban irratti xiyyeeffachuun odeeffannoon ministeera Innovation fi Technology irraa argame ni mul'isa. Faayidaa konferensichi Itoophiyaaf qabu. Konferensiin kun Itoophiyaadhaaf faayidaawwan hedduu qabatee dhufa jedhamee eegama. Ce'umsa teeknooloojii dhaabbilee teeknooloojii gugurdoo addunyaa 200 ol kanneen akka Google, Nvidia, IBM fi Alibaba fa'aa kan irratti hirmaatan waan ta'eef guddinni teeknooloojii Itoophiyaatiif humna guddaa uuma. Konferensiin turizimii mul'ata Finfinnee giddugala walgayiiwwan idil addunyaa taasisuun ni milkeessa. Investimentii waltajjii addunyaarraa qooda fudhattoonni fi hayyoonni damee kan irratti hirmaatan waan ta'eef carraawwan investimentii haaraa ni uuma. Waa'ee konferensii intarneetii idil addunyaa gabaabinaan kana yoo jenne konferensiin beekamaan kun bara 2012 eegalee waggaa waggaadhaan Chaayinaatti taa'amaa kan ture yoo ta'u yeroo jalqabaaf Chaayinaadhaan ala akka taa'amu yommuu murtaa'u Itoophiyaan filatamuu ishee fudhatama dippiloomaasii Itoophiyaa fi guddina damee teeknooloojiitiin galmeessiteef kan mul'isudha. Dr. Ballataa Mollaa Itoophiyaan dhimmoota gurguddoo akkasii keessummeessuuf muuxannoo gahaa waan qabduuf konferensicha sadarkaa olaanaadhaan keessummeessuuf qophii barbaachisu akka taasifamu. Biiroo Public Service fi Misooma Qabeenya Namaa Oromiyaatti leenjiin imaammata tajaajilaa fi bulchiinsa mootummaa jedhu waajjiraalee Public Service fi Misooma Qabeenya Namaa godinaalee 21 fi magaalota 23 magaalaa Adaamaatti kennamaa jira. Leenjiin kunis kan hirmaachise itti gaafatamtoota waajjiraalee Paasaa Maqaanaa godinaalee fi magaalaa dursaa garee ijaarsa dandeettii godinaalee fi magaalaa dursaa garee istaandardii tajaajilaa dursaa garee haqaan magaalotaa fi godinaalee garee auditii qabeenya namaa fi dursaa garee karoora waajjiraa Paasaa Maqaanaa godinaalee fi magaalotaaf kan kennamaa jiru yommuu ta'u waliigala namoota 300 ol kan hirmaachisedha. Jecharratti argamuun haasawa saaqiinsaa kan taasisan itti aanaa hoogganaa fi dhimmoota ijaarsa dandeettii Paasaa Maqaanaa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Daamxoo Gammachuu akka jedhanitti tarsiimoo mootummaan qabatee jiru galmaan ga'uuf akkaataa caaseffamaa fi imaammata tarsiimawaa ta'een diriirfame dandeettii waliigala guddisuuf akka irratti hojjetamuuf kan qabamedha jedhani. Haaluma wal fakkaatu leenjicha irratti argamuun haasawa kan taasisan itti aanaa hoogganaa fi dhimmoota siivil sarviisii Paasaa Maqaanaa mootummaa naannoo Oromiyaa kan ta'an obbo Yaaqoob Taaddasaa akka jedhanitti kenna tajaajila si'ataa fi qulqullina qabu kennuufi imaammata tajaajilaan dabalameen dhuunfatamne hojii haqaa fi qulqullina qabu kennuu akka qabnus jechuudhaan eeraniiru. Biiroon Paasaa Maqaanaa naannoo Oromiyaatti Daarekteerii ijaarsa dandeettii kan ta'an obbo Xilahun Barkeessaa imaammataa fi tajaajilaan siivil sarviisii haala qabatamaan lafa qabsiisuu fi namoota ga'umsuun akka barbaachisu hubachiisaniiru. Dhumarratti leenjiin kun gochaan kan dabalamee fi akkaataa hawaasni keenya barbaadutti of ga'umsinee akka hojjennuuf toora biyyoota guddatanii hiriiruu akka qabnus jechuudhaan dhaamaniiru. Gurmaa'insa dargaggoota cimaa ol ka'iinsa biyyaa fi gurmuun dargaggoota paartii badhaadhinaa damee magaalaa Shaashamannee jaarmiyaalee dargaggoota sadarkaan jiran hirmaachisuun gamaagama hojii kurmaana lammaffaa gaggeessee jira. Sagantaa kanarratti kan argaman itti gaafatamtuu waajjira dargaggoo fi ispoortii magaalaa Shaashamannee Aadde Arabee Nyaangullee fi itti gaafatamaa gurmuu dargaggoota bulchiinsa magaalaa Shaashamannee kan ta'an obbo Said Bashir Gadaa bakka argamanitti gaggeeffameera.
oduu biraatiin immoo Itoophiyaan biyyoota BRICS sadii waliin yakkamtoota dabarsitee walii kennuu fi waliigalteen mallatteessite raggaa'e. Manni maree bakka bu'oota uummataa walgahii idilee saglaffaa taa'een Itoophiyaan, Chaayinaa, Biraazilii fi Afrikaa kibbaa waliin namoota yakkaan barbaadaman dabarsanii kennuu fi murtoo hidhaa dabarsuu fi waliigaltee taasifte sagalee caalmaan raggaasise. Bu'uura waliigaltee kanaatiin Itoophiyaan biyyoota BRICS sadii waliin dhimma yakkaa irratti tumsa seeraa waliinii kan taasisan yoo ta'u, namoota murtii fudhatanii fi akkasumas yakkaan barbaadaman dabarsitee ni kenniti ni fudhattise jedhameera.